Ashama harka fune akam jurtu daawatoota fi hordoftoonni maati chaanali Kenya dambalechidi kanen biya ke safi biya laste sainu hordofajirtan welcome bagar devin gara chaanali Kenya truftan sininjecha kanen YouTube chaanali Kenya faarata tanummo welcome baganagan truftan YouTube chaanali Kenya subscribe gochuda gara maati chaanali Kenya ti dawala masininjecha egan daawatoota fi hordoftoota Kenya kabajemu guya harda odifannu waaye Sirba klipi hara artisti kenya kabwa jama fi jala tamaj ala daga farreti odifanu tuku kabade sinif dufe tinjira odifanu kanasun wajun hordo fahanga numati turti nualin tasisa sininjecha odifanu nuti sinis dabar sinu yoronda akka dafi sembera gawuf YouTube chanali kenya erga subscribe gota nimbodamu malato bil aikani chana tirufu tukuda on gochun hordo fudan desu amma gara kopi kenya tisin dabar sa esa yunde mina hanga numati turti nualin tasisa sininjecha Video Kenya asuma like share gochun ya jabe Ega daawatoota fi hordoftoota kenna kabajamu walitti deebiniitiin jirra jechuudha. Ega daawatoota fi hordoftoota kenna kabajamu jalqabarratti akkuma isiniif tuquuf yaaletti artistii kenna kabajamaa fi jaalatamaan caalaa daggafaa sirba kiliippii haara bareedaa qabatee as ba'eetiin jira. Mata dureen sirba kanas yoona yoona kan jedhudha. Sirbichi angama kootiin dhageeffadheetiin jira gara YouTube chaanaalii isaa deemiiti. Sirbichi kan garmalee baay'ee namatti toludha jechuudha. Sirbi kunis kan inni irratti gadi lakkeeffame YouTube channel dumfa saati chuda akuma video kana ratte sinitta garisu bijalatin juru YouTube channel makansa chala daggafa entertainment juru da sirwichi kan gadila kefemeti juru achirate chuda sirwichi klippi hara kan inni gadila kiseda channel kunis kanuma isa officially dan tifakata sirwichi bae bari dada iganda wato ta fi horto da kenya sinis gara YouTube channel isa demudan sirwichi klippi hara kana daawachun artisti kenya jaalatama fi kabajama caala daggafa bira dhaabadha sinin jenna caala daggafa qofa sun taane artistoonni hedduuni fi artistoonni haara taanimmo sirboota baay'ee mimmiidhagaa ta'e kiliippii viidiyoo haara qabatanii hojii bareedaadha kan isaan as baatiin jiran jechuudha artistoota kenya bira dhaabadha jajjabeessaa sinin jenna akkasumas asumaan YouTube chaanaalii caala daggafa chaanaalisaa subscribe gochuudhaan sheer akkasumas laayik gochuudhaan jajjabeessaa bira dhaabadha sinin jenna yoonuti yajjabeessine kan isaan wanna haaraa nuuf fiduu danda'anis jechuudha kanneen yuutuberoota gurguddoo chaanaalii gurguddaa qabdoon immoo chaanaala isaaniis koominitii kitaabii keessan jala galchuudhaan jajjabeessaanii akkasumas reaction viidiyoo irratti hojjechuudhaan artistoota kanneen jajjabeessaa isiniin jenna kanneen sirba kana argachuun dandeenyeef immoo yookaan immoo linkii chaanaala caalaa daggafa argachuun dandeenyeef immoo as community tabi chaanaalii keenya dambal HD irraa ni argattu yookaan immoo description boxii viidiyoo kana jalatti ni argattu jechuudha linkii isaa irratti cuqaasuun gara YouTube chaanaalii isaa deemaati viidiyoo sirbicha kiliippicha kana haaraa daawwadhaati artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa caalaa daggafa jajjabeessaa bira dhaabadhaa sin jenna chaanaalii isaa sheer gochuudhaan jajjabeessaa sin jenna. Iganda wato tafi hordoftoonni kabajamu odeeffannoon ani guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata ture ammas irra deebiidhaan warreen YouTube chaanaalii keenyaaf haara taataan YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan gara maatii chaanaalii keenyatti dabalamaa sin jenna erga subscribe gootanii immoo notification bill icanii cinatti dhufu on gochuudhaan nu hordofuu dandeessu yeroo bira qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagatti tura sin jenna horaa bulaa.